Ayya kalaas amma nu garsiisin. Qoy si mul'isa dhaab. Laa. Dhaab si fixa qoy. Wallahi Said. Dhaab si mul'isa. Wallahi Said. Mana Said iddoo kophaa na qofa kana keessa bulaa. Dhaab qoy. Si yaasin hin jiru. Kaan si jira. Jinni harkuma sagalee isaa dhaga'uu beekta. Astaghfirullah. A'uuzu billahi minash Jib. Sagalee isaa isa jira. Jinni argus. Ammaa si dhageessuu deemte. Wanni si godhanii guyyaa takka ra'iisa jechuun bulchaa biyyaa. Maal biyya teetiif goota, maal biyyaa jijjiirta? Ati nama hedduu waa hin jaalatu moo nama waa garaa keessa qabatu? Dubbii guddaa natti fidde. Garaa keessa qabteetti na ulfaatee iyya beektaa. An garamatti iccitii qabachuu hin Sa'id waan gaarii godhu jira. Sa'id nama gaariidha jettee ofitti amantummaa ni qabda. Ilmi kiyya na aare jedheetiin deebi'eetiin an mana kadhatu yookaan immoo dhiifama anaan jedhu jedheetiin abbaa kiyya waan hin taane jedheen osoo waan san an dhiifama hin gaafatin abbaan kiyya umrii kiyya. Umrii guutuu na seenessa jechuudha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota mukaanuu akkam jirtan nagaa qabdanii fayya qabdanii. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Sumaan na irraa deemsa. Egaa hedduu isa. Hordoftoota na irraa deemsa jeetiin bar. Osoo anas jiru maal gootaa kana isaan eega? Isaan maal aarsitaa? Okay, arraan tana egaa. Kutaa tokkoffaa Sa'id Bayaan beekamaan keenya isa inni isarraa eegalle. Beekamaan nama hundaa. Beekamaan Nama nama hunduu hundaa. beekamaa. Ni jiraa miti? Saniifuu arraan tana qophii gaaffii deebii Sa'id wajjin godhuudhaaf takka chaanala irra gaaffii deebii isaa wajjin godheen dhufe godhee hin beeku isa isinii fidee dhufe jechuudha. Salaam jettee ibsa? Deebisee malee hin jenne. Jee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu mukaanus? Hordoftoota hordoftoota. Hordoftoota daawwattoota mukaanus nagaa jirtu. Eewa. Ayyee gaaffii gisee nama gaafatan dura maqaa fi biyyarraa eegalan jaanii. Laakiin ati hedduu si beekan na fakkaata. Hedduu deddeebisee illee jira. Deddeebisee. Yaasiinis kanaan dura na gaafate. Saniifuu si Maqaa gaafachuu. taatu na beektanii isinuu. Akkasii. Saniifuu waan irra deebi'ee biyyaa fi Sa'id kana jedhamu qabu. Sirni barbaachisu. Yaasiin itti mee yoo hedduu Yaasiin na gaafate. Okay. Yaasiin irrattuu umma finaanis. Umma finaanis gaafatte. Hayyee gaaffiin keenya kaduraa. Gaaffii deebii kana hin jaaladhu beektan namni asirraa argitan akkasii gaafanna jettee nan barreessine keessan. Natti hin tolu wallahi. Hin jaaladhu waan kanaan waamte hin beeku amma. Sin beektuu gaaffiilee kiyya gaaffii jireenya keetii osoo hin ta'in Eewa. gaaffii akka nama tokkooti. Obbo Fedhee yoo ta'e biratti gaaffii deebii kana na gaafatan natti hin tolu wallahi mara. TV irratti akkami? Hin fedhu. TV irratti? Hin fedhe. Jaziiraa irratti? Aljazeeraa eessaan nu dhufaa miti. Kanaan dura nu bu'aan isitti Allahzaatti irratti. Haala hadatii fi kan inni jiraa miti. Eewa. Waan gurguddoo sana irratti yaasinoo akkas jechuu ture. Gaaffii babbareedduu nan gaggaafatin boodaaf hin kaayyaddaa siin Eewa. jira. Okay, gaaffiin keenya duraa. Sa'id waan beektaniif jireenya kan kee keessatti khiyaanummaa wanni jedhama maali gaafa Oromootti? Khiyaanummaa. Gantummaa. Gantummaan si mudattee jirti? Gantummaan na mudatte jechuun gantummaan na mudattisi namni amantuu kasi ganu. Kasi ganu. Mallaqumaan na garana. Wallaahi. Guyyaa akkanaa siif hin jedhaniiti. Qarshuma si gara nyaatan. Qarshuma. Guyyaa akkanaa siif hin jedhaniiti waan achi waan na garan na hambisa malee. Waan biraa gantummaan silaa namni nama ganu yookaan eenyu yookaan jaalallee fa'aa yookaan dubartii fa'aa qabaate waan akkasii nama gananii alhamdulillah na ganteen beektan dubartii takka Kanuma qarshii ta'e. Hiriyyummaa wajjin argine ilmoo dhaluu fedha waan beekti. Okay. Kanuma malee gantummaa akkasii dubartiin na ganteen beektu. Aan aggana malee. Ta dubartii sani beektee fardii nama ta qarshii tun ni dhufti suuta dhufti. Dubartiin takka na ganteen beektu alhamdulillah na jaalatti. Jaalala dubartii ajaa'iba qaba. Maal barsu reefu jala baatu ga'u jaalanii sin barsu. Warri dubartii isiniif beeka jaanii Dhugaa jira wallahi. Bareedetti miti fokkataadha garuu. Jaalala namaa qabda. Na jaalatan dubartoonni keessatti dubartoonni. Dargaggeessoo. Dargaggeessoo jechuudha. Dirtii hoo kam yaa? Yaa akkasitti jarris obbolummaan namni hedduu. Okay. Namni jireenya kan kee wajjin jiraachuu jirtu abbaa haadha mana keetii haa ta'u haadha manaa qabda jaalallee hin qabdu dhufee yoo adda baanaa siin jee deebiin tee maali? Dhufanii alumaa dhufanii adda baanaa. Osuma jiraachuu jiranii si hojjette boon fedha. Adda boon fedha piraankii. Yoo piraankii taate malee namtu lafumaa ka'ee dhufee ta'ee nu adda baana siin jedha. Yaani kaasiin yoo jee maali? Deebiin deemu. Hin gaafadha sababbiin maali? Sababbi maali ni gaafatte malee. Akkamitti adda baata? Deebillee jedhuun galuun dhiisu kaa. Lafumaa ka'ee dhufee hin deeman jedhe. Galuun dhiisu maali galuun? Nama gadi hin dhiisne jechuudha. Maaliif? Akka qoradheetti yookaan namni sun ni maraate yookaan sheeka bira geessa fa'a. Irra qaraessa. Nama karaa karaa gaariidha. Okay, jireenya kee jecha tokko ibsuu ni dandeessaa? Jireenya kee moo? Eewa hin danda'e. Ibsimi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jechi tokko miidhagu hin dheerate. Maashaallah. Wallahi jecha bareedaadha. Kana caalee wanni ibsaniin hin hedduu natti hin fakkaatu. Namni si jaalatu tokko si dhiisee yoo ka deemu taate hanqinni deebi'uu eegdamoo deemtee deebisuu yaalta? Namni si jaalatu tokko si dhiisee yoo jettu. Jaartii malee jaartii mutee haa ta'u. Okay, kamareefti wal fakkaata mire. Namni jaalatu yoo na dhiisee deeme akkamii yoo na dhiisee deeme jechuun walumaaf bakka kana dhaqee deebi'aadha moo yaadni isaa nagatee wal lollee moo? Sababbiin jechuun waan nama lolchiisne yoo ta'e deebisuu ni yaala. Deebisuu yaala. Ni deebisa. Okay, ummaan ta'e fakkeenya guddaadhaaf si jireenya kee keessatti. Ummaan tiyya yoo. Nama fakkeenya adarraa fudhate jechuudha. Rabbi nama jannata isaa godhu. Okay. Wanni ati si sodaachisaa maali jireenya kee keessatti? Aamin, Rabbi warra jannataa haa godhu, Rabbi rahmataa haa godhu, fidifama. Rakkoon jiru. Okay. Waan jireenya kee keessa na sodaachisu waa takka wanni sodaachisu hin jiru. Jireenya kee keessa wanni na sodaachisu ani kalaas sodaa homaatu hin qabu wallaahi. Hin sodaattu. Rabbiin malee yoo. Okay. Rabbiin qofa na sodaachisaa. Yeroo takka takka salaata dhaabee ni yaada. Sanni san qofa sodaadha malee du'aa hin sodaadhu, garuu yoo argite waan haramaa badaa yoo kan dalagu waan akkasii dalaguu kanneen kanarraa sodaa qaba. Okay. Waan haramaa kanneen kanarraa irraa fagaachuu, Rabbiin sodaachuu jechuudha kamaaf jechuudha. Malee silaa Sodaan qabu. Sodaa takkitti hin qabu, waan haramaa kan isin dalagu seedhe gabbee hin dalaga, nama si baay'ee yoo baate yoo guyyaan gaette waan akkanaatiin amanaa beektan. Fakkeenya namni waan akkana yoo dalage hin du'aa jedhame. An du'a sana akkana yoo dalage hin du'a jedhee sodaadhu. Gaafa dhalattu Rabbi sii barreesse miti. Guyyaa Rabbi sii barreessan yoo har'a duutaa sii barreesse malee lafaa kaatee waan hin duuneef Hin duutu. waan kanatti amantii qabuuf waan dalaguu barbaadu, namni yoo kan waan akkana yoo godhe, waan akkana yoo godhe, bakka akkana yoo deeme hin du'a akka jedhu kan argite ka akkasii kan sodaan qabu, yoo Rabbuma sodaadhe kun waan haraamati kun akkas jedheetiin Irraa dhorke. Irraa of dhorga malee sodaan qabu, alhamdulillah. Rabbi sodaan ittiin kennan. Sodaan qabdu jechuudha. Yookaan immoo inni sodaan na keessaa baddeef ijoollummaan na cafaqaa na guddisanii. Okay. Ijoollummaa waan tumaa jiru. Na cafaqaa na guddisan. Gaafa dhagaa na ijoollummaa yoo nama tumaa nama guddisan booda sodaan qabu. Sodaa takka sodaatti waan sodaatti hin sodaatti jiru. Okay. Namni jireenya kan kee keessaa bahee ati ittiin sheenu inni baga bahee jettu tokko ni jira? Maal keessa ba'e? Jireenya kee keessa. Akkamii jettu? Jireenya. Yaani kan nama hojii jiraachuu turte saayibaa ta'uu nama tokko kan jireenya kee keessaa bahee akkanumatti. Baga bahee namni kun jettee kasin sheena isin. Kana seenes immoo jireenya kee keessa baga ba'e hin jiru. Maaliif jireenya kee keessaa kana osoo naa wajji jiru na biraa na dhiisee deeme. Kan itti seenu osoo jira jette. Maaliif seena? Maaliif jireenyi kiyya yookaan suusii hin qabu yookaan amala badaan jiraadhu, jireenya bareedaa jiraadha, namni na bira yoo bahe alhamdulillah, baga na bira bahe wanni seenu hin jiru. Garuu kana seenu kana gammachiisu jira malee. Kasi Fakkeenya gammachiisu. Kaasii Yaman keessa jiru wajjin turre, wajjin waa meeqa arginu, wajjin karaa deemaa turre, asii yoo bahe Awurooppaa fi Ameerikaa kanneen kana yoo seenu Si yoo isaaf gammachiisa. Taatee isaaf jijjiirama argina gammachiisa malee kana seenes hin jiru. Okay. Jecha. Kana seenes hin jira. Kana seenes hin jira. Aywa yeemiga. Rabbi itti araaramu warra du'e qofa. Way wallahi ta'e. Warra du'e. Namni du'e nama hunda bira seenessa. Sana qofa malee. Silaa wajjin dabarsine yeroo silaa osoo nan bira yeroo waatee gatta waa hedduu Sabni sun nama nama seenessa malee waan biraati. Jechi biraa wanni biraan jiru jechuudha. Okay. Jecha jettee itti isheen nuti ni qabda. Silaa jechuu baaddee. Jedhee gadi seene ni jira. Garuu waan himamu miti. Rabbi itti araaramu sunis waan haadha abbaa kiyyaa waan jedheeni san qofa na seenessa. Waan Waan himamu himamu miti. miti. Okay. Jaalallee teete dur ta jireenya hojii dabarsite isii ilmoo qabattee kararra deemtu yoo agarte maaltu si dhagahama akka nama tokko? Dhiifama, inni jecha sana irra tarree kana gaafa waan himamu isin jedhee miti. Waan salphaadha, garuu osoo himillee namootaaf barnoota ni ta'a. Himi bas, barnoota waan taa'ee gata. Eewa, namootaaf barnoota ni ta'a. Abbaan kiyya amrii ta'e osoo hin amriin ta'in dura Biraa mataa. Telefoonan waan badduu jedheen Okay. bilbilaan na aarseetu waan abbaa kiyyaati. Ilmi kiyya na aare jedheetiin deebi'eetiin an mana kadhatu yookaan immoo dhiifama anaan jedhu jedheetiin abbaa kiyya waan hin taane jedheen, osoo waan san an dhiifama hin gaafatin abbaan kiyya amrii ta'e. Umrii guutuu na seenessaa jechuudha. Namoonni waan akkanaa gootan warra keessanii wajjin abbaa yookaan haadha keessan yookaan nama yoo boruuf biraa dhabdan isin seenessu waan badduu jettanii jiraattan guyyaa takka lama irra hin turinaa. Guyyaan takka lama sun ni baay'atti. Sa'aatii muraasa keessatti deebisaa dhiifama gaafadhaa, waan baddullee hin jedhina jedhee yaada. Saniifuu yoo nifi namaa isinitti hedduu dhiyaatu takka wajjin wal loltan yeroo muraasa keessa dhiifama gaafachuu. Yeroo muraasa keessatti. Namni jireenya keessaa bahee friendiin teete duraa isii ilmoo qabattee shaararra deemtu yoo agarte maaltu si dhagahama? Mabruuk jedhaan, alhamdulillah. Wallaahi. Waan guddaa argatte wallaahi. Friendii dura ofii isaa malee isin Akkasumallee dhagatte. rifattu. Maaliif rifadhe, ilmoo qabattee moo? Maaliif? Yoo haati ilmoo fuudhin taatee isuma eegu jiraatte taatee agartee. Yoo inni eegaa jiraatte. Isumas. Ani moo isii moo hin jiru kan. Kan gowwaa miti. Guyyaa lama malee eegaa. Hin eegdu jechuudha. Hin eegu. Na biraa xiqqoo achi kunaan haga fedhe yoo jaaladhe kalaas. Okay. Sa'id waan gaarii godhu jira. Sa'id nama gaariidha jettee ofitti amantummaa ni qabda? Ni qaba. Ni qabda. Ni qaba. Ofitti amantummaa ni qaba. Wanni hedduu si aarsaa maali? Wanni hedduu si aarsaa? Yaani si aarsaa jireenya kee keessa jecha haa ta'u, hojiidhaan kan hojjetan haa ta'u. Wanni hedduu na aarsu kijibaa fi namni tokko waan hin taane tokko hin ta'a waan akkanaatti nama jedhee argitee si kijibuu fi ammas nama silaa ati jaalattu yookaan immoo nama silaa jaalattu yookaan nama kabajju, namni kun nama bakka akkanaatiif oolaa, nama akkasii akkasii kana yoo waan badaa isarratti argu, fakkeenya waan akkasuusii waan ani hin jaalanne kan irraa argu, hedduu na aarsa namni sun. Wama jaaladhuuf na aarsa jechuudha. Maaliif akkana ta'e kan jedhu kanneen kana wanni kana na aarsa malee wanni guddaan aarsu waan jiru. Okay. Silaa nama tokko hojii jiraattaa addunyaa tana jireenya kan kee umrii ta'e hanqasii hafte siin jaanii eenyu hojii jiraachuu filatta? Nama tokko hojii qofa. Tokko hojii qofa. Lamamaafis. Akkam jechuun, hanga duututti moo? Akkamitti tokko hojii? Uummanni nama hedduu jiraati addunyaarra. Hedduu jira, garuu hedduu san dhiistees nama tokko hojii jiraatta. Qaadii tokkicha hojii mana keessa hin jiraatta mire, kaan yoo gabbaatu na additaa alatti. Mana keessaa miti. Jireenyuma keetu hafe nama nagartuu isiisan malee nama tokkicha san eenyu? Hin jiru ka bakka akkasii. Yoo jiraate yoo fakkeenyaaf. Bakkuma sana arguu fedha kaatu eegas ilaalee keetiin bakka san laalee hin tolaaf hin toluu laalee. Laasa akkasii miti. Namuma san filachuu qabda zaruurii. Hin filadhaa baran. Nan filachuu ni filadhaa. Fakkeenya siree kana gubbaa eenyu wajji jiraachuu yookaan ciisu feetan jette, nam tokko filadha. Yoo soofaa gubbaa taate eenyu wajji taa'uu yookaan osoo feete, nama tokko. Yoo shaarara taate eenyu wajji deemu feete, nama tokko. Iddoo san laalee murteessate, iddoon sun eessa? Iddoo madirii. Iddoo akkamitti namatti tolti moo, jaarsaaf jaartii taati moo, hiriyyaa fi maali taati moo? Jaarsaaf jaartii haa taatu. Iddoon sun jaarsaaf jaartii qofa taati moo? Nama tokko taati. Nam tokko. Nam tokko taate jaartii wajjin jiraadha kan biraa. Jaartii ta'e. Nam tokko. Jaartii wajjin qofa jiraadha achitti, nyaata nu bilcheessiti. Uffata nu miicci, waa hunda nu goote jechuudha. Okay, akka tasaa bineensa guddisuu waajiba yoo sirratti taate, dirqama. Bineensota keessaa haati guddisuu jaalata. Bineensota jetti, bineensota alaa moo kamala? Kamanaa akka mana bineensaa jira. Mana bineensaa jira. Maaliif beeka guutee amma bineensi mana keessa jiru? Laa haalaatiin manaala bineensi mana bineensi hin jiru na fakkaata. Taa'ee ni jira. Walla hin jiru. Wallahi jira. Nama malee haala hin jiru ree. Nama jira. Jecha haa nama malee bineensi mana keessa hin jiru. Namni illee jira bineensi tokko tokko. Haa, namni tokko tokko nama amma kan nama mana isaan baanu bineensa. Makhluuqaat. Kam guddisuu fedhette? Bineensota keessaa. Kan natti tolu, kan jaaladhu, ijallee yoo argus kan natti tolu leenca. Uffa. Leenca mana keessa qaba. Rifeensumarra akkana godhaatiin isaa wajjin. Adii. Muhammad Ramadaan na yaadachiiste wallahi footoo wajjin. Leenca wajjin. Leenca natti tola. Suuraan isaatu namatti tola. Osoo isaa bosona keessa yeroo suuraa fuutee manatti maxxansitame. Leencuuwwan namatti tola, bareedaa jedhama. Saniifuu leenca filatte jechuudha. Okay, waan makiinaa qabduuf gaafilee makiinaa irraa gaafii lama si gaafadha. Takka. Tara meeqaa muruurri si qabe? Afaan Oromootti yoo Eewa, ta'e, tiraafikii. Tiraafiki si qabee si haalafan, si muhaalafa afaan Oromootti. Adabbii. Si adaban. Okay. Muruu tiraafikiin na qabee. Tiraafikiin na adabeetu hin beeku. Abadan. Takkuu na adabee hin beeku. Asitti biyya kanatti na adabee hin beeku. Itoophiyaa qofa na wajjin qammalee jarri asitti. Itoophiyaa si Miskiina. Miskiina Itoophiyaatti si kan. Asitti tiraafikiin takkuu na qabee hin beeku. Ana abadan. Laa, tiraafika osoo hin ta'in poolisii askar karaa gubbaa. Poolisii argitee warra karaa gubbaa eegu. Tiraafikiin nama hin tuutu akkasumarallee wanni jettu yoo waa balleessite badii gooti malee. Poolisii karaa gubbaa yeroo makiinaa haaraa binne, makiinaa akka binneen taargaa hin qabu. Taargaa kan qabne osoo deemnu yeroo san nama gaafatan argitee, taargaa meetii jedhanii taargaa sabeeffataniitiin Nama qaban. Nama qabanii yeroo waggaatti yeroo tokko jira. Baatii 12ffaa, 11ffaa akkana kaasanii baatii 2 yoo haftu waggaatti wanni gibira jedhanii kan kafaliin, kan adabbii adda addaa qabuuf, kan taargaa hin qabne ni qaban. Ni naqanii yeroo san ni ilaalan jechuudha rakkina. Taargaa hin qabne maa deemta? Taargaa waraqaa adda addaa ni qabaati, taargaa sana jecha nu qabanii mallaqa xiqqishuma itti kenneetiin kutanii jechuudha. Maaliif Guyyoota ijaarsa? kujisan. Eewa, Mashallah. taargallee kadhumatu jiru. Sanuu waa waraqaa arganiif. Silaa qabaachuu baate achi si naqanii jaraaf nama qabee achi geesseef keessatti mallaqa xiqqoo walii kennaniif jechuu isaaniif. Maaliif maallaqa akkam godhu? Maallaqa naa hannu deemtaan si jira. Dhiifama sii kennata. Moo tiraafikii taate moo? Okay. Hayyee, ammaas tanuma makiinaati. Ati nama hizaama haa. Hizaama makiinaa maal? Nama kaayyatee qabattoo makiinaa yeroo hunda kaayyatee oofte moo namuma akkana? Bakka inni jiru hin beeku. Mee wallahi jee wallahi Aaminaadhaan osoo kan hin dhiyeessin dura Sa'iid gaafii akkanaatiin gaafachuu deemu jeen garsee beekte. Takkaan kaayyanne yoo isiis inni siin hin jeen naan kutee sanaan jette. Abadan Yaman keessatti moo namuu dirqama miti kan Itoophiyaatti dirqama biyyatti. Wallahi. Wallahi biyya keessatti dirqama mush shufeera oofuu miti gabbii namaa ta'etti dirqama hidhatta. Itoophiyaatti akka Itoophiyaa dhiyoo tana gale hidhataa tumaan ol labbu bokkuu inni jiru hin beeku beeke. Hogguu dirqama. Barbaadaa akkuma itti diranuu hin beeknu si jedha. Maaliif as keessatti nam tokko sitti hin dubbatu makiinaa akka feete waan kan keeti feetu hidhatte feetu miilan oofte feetu gubbaa baatee makiinaan Biyyattii deemte amantuu wal- waan balleessin malee biyya akka himan namatti toltu hin jirtu tiraafikiin. Wallahi bareeda. Biyyatti baajaaji farda ofii miila keetti nuu deemte si adaban. Maal taate cinqaadha. Makiinaa dhiisise. Eewa makiinaa dhiisi miila keetti nuu deemte si adaban namatti tolti Yaman murtaa kanaan waan Wallahi akkanaatiin. isaa. Biyya alallee akkasuma wallahi. Dhufee waan feetanii ati walitti buutee inni jette abbichi walitti buute sanii walii galte tiraafikiin sitti dubbatu seerri sitti dubbatu. Atis tolfadhu atis Atis tolfadhu nagaan galeedha. Baga nabsee isin baateedha. Biyyi kennallee osoo tiraafikonni biyya kennallee seerri biyya kennallee osoo kan sirraa taate balaan yeroo hedduu hin heddummaatu. Amma Itoophiyaa keessatti biyya keessatti osuma fiidu balaa osoo tiraafikii osoo dheessitu balaan qilee seenta. Waan adda addaa nama faa dhoofta. Osoo biyyi kennas akkas ta'e hedduu bareeda isin yaada. Asitti uummanni akka fedhetti osoo tiraafikiin as hin jiru aksii faa deemanii faallaa faa deemanii nasiibii yeroo takka takka yoo dhufte malee balaan hin jirtu isin jedha isin jedha. Maashaallah wallahi. Kana fakkaatti. Okay, saniifuu bakka qabattoon jirtu qabattoon makiinaa bakka jirtu irraa quban qabu Sa'iid. Amma dura- Bakka isin jirtu. Okay. Biyya biraa yoo deeteef garuu dirqama. Sun harka lamaan malee harka takkaan oofus itti dhiisan. Wallahi. Wallahi maal Ay goggootaa siin taane. Egaa harka lamaan malee harka takkitti yoo ooftu si adaban. Maal taate makiinaan tanti yoo xuroofte bakka si adabantu jira. Maa xuroofte? Addunyaa badana ree. Asitti uummanni jimaa qamaa Irratti tufaan keessatti deemu shaayii yoo aarsaa godhan. itti nyaataa waan fedhan godhaa ittiin deeman nam tokko ittiin dubbatu. Wallahi mana jireenyaa fassaraahaa bareedduudha raahaa yaani akka feete jiraatta. Rabbi nagaa godhu biyyatti. Rabbi nagaa Osoo isin godhu. biyya nagaa taate hunda Nama hundaaf Nama silaa hundaaf jireenyi jireenyis bareedaati. bareeda. Okay, Sa'iid amma dura nyaata godhee ni beekama akka Ajaa'iba beekaa. Wallahi. Chiifanaan hin jettu. Wallahi jedhe. Namicha Turkii godhu sun argite. Brook. Isaa yoo na barsiisin jettu. Iji waan akka taate. Wallahi jedhe jedhe. Nyaata ni goote jechuudha. Nyaata ajaa'iba godha. Nyaata gochuun Wallahi. beeku. Wallahi ni godha. Siraa ni Nyaata godha? feete. Wallahi ni godha. Asittuu biyya kana akka dhufe hoteela as qaxaramees dalagee. Dalagaa maal dandeetta naan jennaan hoteela keessa illee nyaata bilcheessuu dandeetta? Hin danda'e. Hin beeku warra. Kijibaan jedheen. Garuu an kan danda'u maali? Mana keessatti dalagachuu hin beekaa yeroo warri dalagu ni beekaa manatti hin dalagaa. Dalaguu ni beektaa ni beeka jedheen. Guyyaa takkitti waan takka arginaan immoo yeroo san dalaga. Guyyaa takkitti nan mul'isaati. Sanuu guyyaa takkitti kalaaluu barbaadu jedheen likkii isin gootan laaluuf. Hajmi keessa bara hojjeta. San laaluuf nan mul'isa jedheen taa'ee guutuu ilaale. Distii torba dalagamaa guyyuu torban qayyoxii, ruuzaa, xibsii, maalii jinni hunda isaan ilaale. Guyyaa takkitti san laala borumtaa. Godhee jaayizu godhee eege. Maashaallah. Ruuza qofa xiqqoo na jala bukaa'e. Guyyaa lammataa immoo mi'eesse. Namittiin dhuftee harka dhungatte. Haati hoteela. Wallah harka dhungatte. Maashaallah. Harka dhungattee maashaallah jettee mallaqa dabaltee dalagee shunkurtii illee ciraa dhalaa caalaa jira beektaa. Xixiqqeessee qayyoxii faayoo daleedu keessaa mul'atu ittoo diimtuu daleedu. Keessaa mul'atu shunkurtiin kan dubartiin daleeduuf keessaa mul'atu duraan. Itti tolee namitti waan barbaadde fida asuma galee asuma bulnaa gattee biyya kana haaraya. Nagalchitee baay'ee takkitti of laalu. Harki kun kan. Shunkurtaa qofa ta'e, Kan qullubbii cicciraa. jechuudha kan shunkurtii jechuudha. Ayyo. Asii nama baqaqee asii nama Cicciraa baqaqee. abdee xiqqishite xiqqishite. Shaara gabbee waa bituuf dhalaa habashaa dubartii arge salaama fayyadamu saalfadhee nagaa jirtu jechuu eegala akka gajjiree. Saniifuu sababaa san jecha harka kiyyaa jecha dhiisee dalagaa san irraa bahe. Achi boodallee mana nyaata hoteela Yemen illee dalagee ture. Hoteela guddaa keessatti ijoollee cheefatti maxxaneetiin waan adda addaa gargaaru jechuun kanneenis dalagee waan adda addaas. Saniif nyaata waan ta'eef. Nyaata qofa bakka sadi dalagee achi boodatti dhiisee kalaas. Barnoota illee seenee ture. Kan nyaataa. Barnoota as biyyuma kanatti hanga dhufe gadi hin teenye. Barnoota seenee nyaata chiifa ta'uuf bilcheessaa barataa ture. Nyaata gochuun ni beeka. Ramadaana keessa viidiyooleen agarra kan dalagaa ture. Ayyo arge. Nama inni kaan akkuma yaasin shunkurtaa cirtee an ciree anaa cire jee action sirra godhanii see. Laala. Yaasin obbuu wayii godha jee matbaka Iccitii seenee. maa jalaa baastee. Baasee duraanuu ni cirraa miti diraamaa yoo dalagu deemne inni ni cira. Anaa ciraa beekaa ciree ogguun fixe booda inni akka nama ciree fixee dhufee Akkasuma action irra godhe. godha. Akkasumaan see walla keetis. Ayyee okay gaaffii kan kaan taate barru yoo si filachiisan nasiibaa fi maallaqaa fi jaalalaa fi fayyaa keessaa afran waa afur jechuudha akkasitti. Nasiiba, Jaalala. jaalala fi fayyaa. Maallaqa. Maallaqa. Nasiiba jedhee yaada. Nasiiba waan ta'eef. Yoo nasiiba qabaatte fayyaas ni qabda. Wallaahi okkeedha wallaahi. Yoo nasiiba qabaatte maallaqas ni qabda. Sah. Yoo nasiiba qabaatte jaalalas ni qabda. Yoo nasiiba qabaatte waa hundaa ni qabda jechuudha. Sah. Saniifuu nasiiba jechuudha Nasiiba. gaaffii. Okay. Ati nama hedduu waa himuu jaalatu moo nama waa garaa keessa qabatu? Dubbii guddaa na fidde. Garaa keessa qabteetti na ulfaatee iyyamee ta'an. An garamatti iccitii qabachuu hin jaaladhu. Waa qabachuu hin jaaladhu. Mee wallaahi. Namni yoo iccitii natti biratti himaa jedhan. Wallaahi. Wallaahi natti himaa jedhan. Dhuguma iddaa dubbii. Keessattuu dhoysa naan jedhan. Himii isin jette. Na boqoysaa. Wallaahi. Na boqoysin jedha. Dhaboota haasa'e. Dhuguma hima haa. Ni hima wallaahi. Iccitii immoo iccitii argitee iccitii jabduu jabduu tana wal fichisiisu tana wal lolchiisu tana osoo hin ta'in wanti xiqqoo dhoysi yoo natti himtee calliste iccitii dhoyfamtuu yoo argite hin dagadha hin himu. Yoo garuu xiqqishullee taate iccitii badduu taate hin jettee na jajjabeessitee natti himte. Ni himta. Yeroo sanattuu ni misin jedhaan. Ni hima yookaan immoo sima fuulduratti waayyuu. Waanuma basiidha akkasii hojii haasawaan ammoo ni himtu. Inni himu hin dagadhaa inni irraa fadhe gabbaana. Okay. Iccitii guddoo sanuu akka basiitti yoo na wajjaa haasofte ni himu. Ni himu. Inuu yaadadhu yoo na gaafate. Yoo immoo hin himinii isa ittiin jaalladhu. Inni naan jennaan Garaa si boqo. inni naan jennaan na boqo garaan. Natti hima yeroo san. Maaliif dubbii gara biraatti dhaga'anii fidanii sii baasin jedhan. Hordoftoonni si bira gaa khalaas. Ha? Si bira. Aadi hin beekan. Ni beekan. Ani hin beekan. Isaanis moo? An duraanuu iccitii gara qabachuu hin danda'u na boqo inni jira. Okay, maallaqa dilee dilee tokko bakka takka yoo seeqan maal itti goota? Waan itti godhamu. Tokkoffaa jalqaba sadaqaa irraa godha. Maashaallah. Maal jedhu sadaqaa nama si ajaa'ibsa. Sadaqaa yoo nama godhu wallaahi yoo asiin baasee asiin kennu asiin eessaa dhufte akka isiin tun beekan. Maashaallah. Baatirraa baatii keessatti yeroo gabboo xiqqoo xiqqoolee maan taane yoo akka sadaqaa kennu taate riskiin ni dhufti ni seenti. Sa'aatii yeroo tokko tokko immoo irraanfadhee sadaqaa osoo hin kennin kan mana jirtu balleessaa deemta. Argite sadaqaan natti tola na gammachiisa. Osoo argatu yaa baadhu alaayyuu haasee nu baattu garuu waan namaa kennuun na gargaaruun sadaqaa gochuun hedduu natti tola. Bareedaadha isiniif sadaqa kan natti. Sadaqaa irraa baree taafte immoo waan ittiin godhuun ilaalla jechuudha. Sa'aa 24. Sa'aa 24 qofa jiraachuu deemta silaa siin jaanii nama tokko qofaa wajjin qulfaa takka keessa jirta. Nama sanii wajji yaani nama san maal itti himattaa maal itti dhaammatta fakkeenyaaf. Sa'a 24 qofa jiraata achi booda isa dhagaa. Ni duuta. Nu kutuu deemta. Ni duuta. Gaafii dhagaa. Ni kutaa. Ni kutta. Gaafii kana inni qopheesse garuu sima uummata. Sima. Ummata yalaa inni Sa'a 24 qofa jiraatta. Qulfa takka wajjin nama qulfa takka keessa takka mana tokko keessa nama tokko qofaa wajjin jirta. Eewa. Du'uuf deemta na astaghfirullah gaa rabbi gaa Eewa. Nama biraati wajjin waliin sin agartu nama saniin maal dhaammattaa nama san yaani maal itti dhaammattaa? Waan takka hin dhaammadhu. Namicha sana of biraa baasa. Wallaahi jedhu. Narraa biyya. Taa'ee halkanii guyyaa salaataa du'aa godhaa dhiifama rabbii istigfaara heddummeessee dandeennaniin bilbilumaan achuma taa'ee namoota balleessu guutuu. Nageetti dhiifama naa godhaa. Dhiifama naa godhaa. Baafadhee jira. Wayyaa. Baafadhee jira nageetti jedhaan. Wallaahi silaa namoota akkana ta'e wayyaadha. Okay. Amma dura takka hattee ni beektaa? Hin beeke. Diruma baasta? Hattee? Hatee? Wallaahi Maal jedhu. dho'isa hunda? Maallaqa dilaatte moo? Dilaa miti xiqqoo. Maatii fa'aa jala argite. Maatii hamaatii dhiis. Eessaa ture bakka biraa? Hamaatii dhiisi. Bakka biraa eessaatti? Bakka biraa irraa nunnisa. Ati beeku bakka biraatti. Hamaatiin hundi. Haalli osoo hin ta'in lafa argadhe. Lafa argachuun sarris kee rabbisiif. Garuu hatee bakka alaa seenan garuu mana keessa yeroo ijoollummaa kanneen kan waan biskuutaa himatta. San hundinuu maanna wallah namni na jiru. Hidhamtee ni beekta? Hin beekne. Hidhamte. Dhiyootaan hidhamee. Eessatti? Asitti Haa eewa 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 gaafa mashaakilaa san daa hidhamtee jirta. Hidhamee tokko hidhamuun anaaf wanni miti beektan. Hidhamuu sodaadhu natti waraabsee deemsa. Anaa daa'imummaa hidhame. Wallah. Osoo umrii 10 hin gahin hidhaa dheeraa hidhame. Amata meeqa? Anaa xiqqaa waggaa 8 meeqa. Amma hangamta jedhan? Baatii 6 hidhanii bahe kan jedhan. Jedhe boo'ee hin ba'u. Hakiin bar seeraan alaa bar silaa ba'u. Seeraan ala hin jira kan umrii 18 kan hidhanii. Badii guddaa balleesse. Balleesse yeroo ijoollummaa kana. Ajaa'iba balleessaa ture na hidhanii turanii. La 8 10 yeroo san umrii kee baay'ee xiqqaadha. Galaas na hidhaniiti. Jedhe bahe naan jenna maaliif bahe hin ba'u natti tolee jira. Keessatti taphni natti tola. Ijoollee jira ijoollee qixee. Nama meeqa jedhamu gurguddaa fa'aa wajjinu. Waa hedduun namatti tola hin boo'e gaafa na baasanii balaa Nama mana feerraa gabbaasan. Hin ba'u hin ba'u jedhama jibbe aluma sanuu. Kan arginaan kan duraayyuu kan sila abbaan kiyya itti dabalaa biyya tursiisuu deemu. Itti dabalaa biyya Abbuma tursiisuu. keetu si dabalaa jaa. Itti dabalaa nan jedhee. Baasaan Haa jiru. dabalu mana na dadhabe. Badii guddoo balleessite basa hafaadha turte basa. Jennaaniin tokkoffaa naan yeroo san isin aare anillee alatti babbadeetiin waa baballeesse maatii biras halkan hunda gimbii gubbaa hunda bula. Maali gimbii? Atiri gubbaa dhagaa gimbii argitan ol dheeraadha achi gubbaa bulee bakka an ciistu hundi bofna jala dhufame. Yeroo san badii balleessu irraan ka'e mana cufanii seentu naan jedhanii. Eegas barnoota aarellee barnoota illee dhiisee bakka biraa oola. Gaafa sanee 35 biyyatti Gaafa kaardiin barnoota naa kennu anis jira bakka biraa jira dagadhe iyyuu. Achuun jiru. Namni silaa bile eeguu inni. Achuun jiru dagadhe. Abbaan kee ilma kiyyatu irra inni eebbifama waggarraa dhufanii bira. Kalaas inni kee barannoo yookaan shillimaata inni argate yookaan immoo waan mul'isa achi jedheetii dhufe. Yoo dhufu hin jiru maqaan kiyyaa dhahamne. An barnoota san dura irraa naari'an baatee 4. Inni guban qabu. Achi balleessee mana barnoota fattee. Irraa naari'anii badaa jedhanii naari'anii kalaas. Biyyuma san keessatti akka hin baranne godhanii biyya biraa deemee baradhe waggaa takkaaf achi walitti deebi'e. Yaa qabdu ture. Yeroo sanillee yoo achiin hidhallee na fararame kalaas achiin namatti tola sin jedhe hidhaan. Way wallahi yaa qabdu ture. Yeroo san yeroo ijoollummaa san namatti tola. Yeroo ijoollummaatti achi booda barataa deeme kalaas. Nama miskiina waan ta'eef waan ijoollummaan badaa ta'eef. Silaa ijoollummaan miskiin ta'e amma badaa ta'e. Okay, gaafiin ittiin si gaafadhu silaa wanni si godhanii guyya takkaaf ra'iisa jechuun bulchaa biyyaa. Maal biyya teetiif goota, maal biyyaaf jijjiirta? Bulchaa taataa beekiga. Bulchaa. Hin ta'u waan hin taane. Fakkeenyaaf yoo kan taatu taate. San gaaf ta'e osoo itti wayyu. Wallaa. Gaaf san sila ta'e namni kaminuu ra'iisni kaminuu gaaf san maal taatee jedhanii osoo hin ta'in dura waan akkanaatti uummata kiyya tajaajila biyya tiyya jijjiira biyya tiyya akkana godhe waan kiyya akkana godhe biyya kiyya ilmaan tiyya jedhee haasa'ame biyya tiyya akkas godhe bilisoomsee maal jedhee ba'a. Gaaf barcumarra taa'u xiitii sirra osoo barbaade akkuma. Kanaafuu san sila yoo dhugaan katee taate osoo achumarra laaltanii yaada. Nu jijjiirtanii Waan hin taane homaa isin deebisu dhiisa. Nu jijjiirtanii Garuu isin jijjiira. Abshir wallahi jireenya kan keessatti osoo qaraaran fudhanne yaani gaafii karaa dhumaa deemaa jira. Gaafiin ittiin akiraati laakiin filadhuudhaan gaafii lamatti si deebee si gaafadha. Jireenya kan keessa yoo waa godhuu deemte nama wajjin gatteessee haasofitee namatti gaafattee waan kana yaadarra namaa fudhattu moo nama akkanuma sammuu ifiitiin ka'ee godhu tokko. Jireenyi kiyya yoo akkam jechuun yoo. Yoo waa godhuu deemte fakkeenyaaf makiinaa bituu deemtaa, mana bituu deemtaa, dachii bituu deemtaa, nama wajjin wal mari'atta moo? Walaa inni mari'adha. Ni mari'atta. Ofillee ni murti, ni mari'adha illee marii san namni tokko tokko argite. Asuma keessa iyyuu duraanuu ammaa miti osoo makiinaa bitin ture. Ture makiinaa bituuf yeroo mun jedhee mallaqa waliin qe'ee makiinaa akkanaa bituuf deemaa jedhu. Maal goota? Biyya namaa jirta. Zarraaf sin jedhan. Namni tokko tokko itti mari'atu gara badaa si oofa. Akkasii jedheetiin hiriyoota mammari'adheen. Maasii godha osoo hattuun dhuftee fudhatte. Osoo nama dhooftee ajjeeste biyya kanatti dhashamta. Osoo akkas taate si jedhanii miti. Yeroo san karaa isaanii maal jedhanii? Echi ayi na dhoggan jeetiin akkana ta'e. Amma biyyi lola jira haa tasgabbaa'u ture sin jedhanii miti. Malleen sun akkasuma dhumate. Osoo ittiin bitin osoo takka hin fayyadamte. Barnoota naaf ta'e. Lammatas ni gaafadhe. Akkasuma naan jedhanii dhoggan. Hin dhumate mallee waan biraatti baasee fixe jechuudha. Ta biraatu seena malee mallee ta ittiin bituuf yoo gaafsan ni jedhe. Ni dhumate. Makiinan gaafsan bituu deemu yoo gaafsan mallaqa fakkeenyaaf doolaara 10,000 taate 20,000 seentii argadhe. Ni aare. Amma booda waa namaa mari'adheetiin ni mari'adha. Aanaa filatanii qofa malee waan ofii hin godha jedhan ofii murteessinaan sammuu tiyyaan of ajajaa jechuudha. Kanaaf naan mari'achuu dhiisee yoo bitee hin mari'adhan tamtu bareedaa qofa filachiisa. Hin godhii waan jedhan hin dhaga'u. Sun marii miti. Laalaa ni bareeddi mun bareeddi. San qofa mariin sanuu kaa'e. Maal qaba osoo diimaa bittee yoo ati adii bittee jechuun kamtu bareedaa nama hedduun gaafadha. Kanaan jedhanii anis yoo natti tolee jiraate san fuudha malee. Laa hin ta'uti akkana akkana jedhan. Akkas mari'achuu ni mari'adhaani garuu waan ofiin jedhe san ni godha. Okay. Jinni harkuma sagalee isaa dhaga'uu beekta. Astaghfirullah. A'uuzu billahi minash shaitanir rajim. Sagalee isaa isa beeksisa. Jinni arguus. Ammaa si dhageessuu deema tilmaraa. Akkas taanaan Yoo arguu taate sammaa as dhaabu. Arguu taatu arge. Wallahi jedhe. Wallahi arge. Gaafa xiqqaa garte. Yeroo xiqqeen arge. Astoo. Tokkoffaa obboleetti yaa wajjin duraan baanii magaalaa tokkorraa tokko fiina beeki. Magaalaa tokkorraa tokkotti miila fiina. Yeroo duraan daraartuu fa'aa fiigan sadi yeroo ebaluu fa'aa fiigan. Hayileen fa'aa fiigan biyya Akkas ta'uu feetan gaafa. Yeroo ta'uu fedhan yeroo kwaasiin dhuftu namni ijoollummaa hedduu qaba. Yeroo kubbaa taphni eegalu kubbaa eegala. Yeroo fiiginti eegala. Ganna ganna namuu akkasuma beeka. Yeroo san osuma fiinu akka an argetti ilaali. San duratti anaa xiqqeenna kan arge suuqa qabna ture suuqa keenya irratti wanni jira. Halkan qixxee ba'een fa'a naannoo gara fajriin kan dhuftu kan argite. Jinni salaattu arge uffanni jedhu uffatan ni biliqisaman jedha. Salaan isaanii isa jibsa. Ayya kalaas amma nu garsiisin. Qola isin mul'isa dhaab. Dhaab isin si fida. Wallahi sai. Dhaab isin mul'isa. Wallahi sai. Mana sai da ko ba na kurfa kana kai sabula. Dhaab kai. Disi ya sin jiru. Kan si jira. Si jedhee istaayilii salaatti. Uffanni jarri uffatan ni ifa gaggabaabduu takka ta'an arge. Isaanii miti. Xiqqaadha. Isaan nama nagayaati namantu gadi. Salaan isaanii nagaya. Dhaabbu siima. Siima dhaabbu. Uffanni ni ifa akka laan argite kan sirri jiru kan argite. Akka sirri jiru ajaa'iba ifaa ni biliqisa. Armaan gaafa tana. Lama jarru eegas osuma akkana laalu ijuma kee dura fuuf jettee badde. Lama yeroo san lama arge lamaan salaattu. Tokko immoo guddaa hagee muka fakkaata akka waan nama argitee waa baadhatee waa baadhatee kooluu. Saayid wallahi Wallahi laa akkana fiiga sin jedhin yoo fiigu miila dura fiigaa margaa fi baala fuuldura shankora fuuldura fiigaa sagaleen dhageettu. Osoo akkana argu baadhaa fi dheeraa kana fiigatuma ol beeku. Mee wallahi jee. Fiigatuma ol beeku. Wallahi anjamaa miti obboleettii gaafa dheeroo wajjin arginu nama lamaan. Nam lama. Wallahi wajjin arginu. Fiigee akka ol beeku. Baalli inni irra deemu xiqqishuma akkas socho'an. Wallahi yeroo san argee jira namni koomantiin hin kijibne jechuun ni mala. Wallahi argee jira. Rabbiin na mul'ise yeroo lama arge. Amma iyyuu ni argee. Wallahi. Ani bira kophaan mana kana keessa. Amina bira bakka bakka. Sagalee wallahi anuma badii qabate gaafa ta'e gaafa sana. Gaafa du'aa jinnii fa'aa heddummeessi. La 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 wallahi takka amma boodatti hin deebi'u. Silaa Waan yaada. jaraa hedduu beekaa beekaa. Tamaam sa'aatii meeqatti akka dhuftullee akkamitti waamuu akka dandeettu waamuu illee hin Gaafa hin amma kalaaf. Beeka siif ibsaadha. Hin fedhu. Yoo mana keessa dhufanillee bakka tam ta'anii si mul'isuu hin danda'amu. سيد والله تمانية قبل لو سمحت حديث واقسم بالله. Yalla asii dhiisita. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن ما كان استوى جني هذا. لا كان زين لما كان تكون في الدرس اوكي اجرتي وقتي ما جني gaafin kan yaada namaa dhaga'uu feetamoo sila si filachiisan jechuun waa lamaan keessaa gaafin filannoo lamuma fiidoolee isin darate dhiifama. Sila afkaara namaa dhaggeeffachuu feetamoo waan namni yaadu zamanni silaa if duuba siin deebi'e lamaan keessaa kan filatta. Osoo dandeettii sii kennameen. Dandeettii tana lameen keessaa silaa takka filadhu siin jaani. Waan namni yaadu dhaga'uudha immoo jireenya kan keessadha. Umriin ta'e amata 25 duuba deebite. Of duuba deebite. Wallaahi ta'e silaaf duuba deebite dasa jaalchu. Of duuba deebite dasa jaalchu. Hedduu namatti tola. Okay. Gaafin ta'e ittiin akhiraa waan hedduu haa teknooloojii sana fayyadamtuuf laaptoopi immoo telefoona irra filatta. Gaafii akiraa. Godhachuu waan itti fayyadamu waan filattuuf jira. Fakkeenyaaf yoo waan argite laaptooppii bakka itti filadhu jira. Waan guddaa ittiin dalaguuf nagaa si baasa si daddafee si dalaga. Telefoon immoo bakka deemtu hundatti waan itti fayyadamtuuf sun telefoonis bareeda. Yoo fakkeenyaaf soofteerii guddaa fayyadamuu barbaadde waan adda addaa iimeela keessa waan adda addaa sirreessuuf wanti si daddafu daddaffiin isaa laaptooppii. Hin galee laaptooppiin fayyadallee waan guddaa dalagu barbaadu. Yeroo waan argitee karaalee deemtu makiinaa keessatti bakka kaaffeelee bakka hunda sirreessistu kan itti fayyadamtu garuu telefoona. Lachuun ni filatte. Lachuun ni filatta garuu fardiin telefoona irraa. Fardiin telefoona. Telefoona filatta. Ni bilbiltaa sibii keessa yeroo namni irra si barbaada namarra barbaadda bakka deemtu keessa kaa'attee deemtaa laaptooppii ittuma galta malee keessa kaa'achuun ta'u. Saniifuu telefoona irraa filatta. Telefoona filatamaa garuu waan itti filattuuf jira lachuun. Lachuu numa fayyadamta dirqama laakiin kan irra fardii jireenya namaa keessa barbaachisan telefoona. Anoo malaan moobaayilii barbaachisaa keessaan asirra haadhee gaafii jinni hundaa Gaafii waraqattis barreessuu hin dandeetta. Ni dandeessa laakiin telefoona sanaaf bareedaa beekte kompiitarri waan barreessuuf jecha sin dibduu abada. Saniif hordoftaa fi kabajamtoota keenyaa dhiifama viidiyoo ilaan qaamaan tanaa isin dheeressu guyyaaf osuma gaggaafannoo gaafiin dila kanaan gaafadhaa isin seene kana dheerataa isin seene asirratti argamtee naa dhuftee naa dhiyaachuu keessattis galatoomni seebbee. Galatoomni lammata na waamin tamaa gaafii deebiin natti hin tolan. Iftaan kottummaas gaafii biraatiin. Laa yoo fedhe diraamaa tammaam diraamaa naam komeedii chaalenjii jedhi na waame gaafii deebii waan jaaladhu hin jibbaan. Wallah. Natti hin tolan. Lees garuu ni deebistan lees irra deebistaa ni Maal deebisaa kolfaatiin oofa namni muudii nama qaba. Koflaa ta'oo fantana bareedaa namni waan koflaa siires taatee akkasii koostor jettee deebisan yoo ta'u koflaa ooftu. Kalaas na gaafadhu siires ta'e deebisaa takkitti na gaafadhu. Kalaas ayyaataarraan tana ha okay gurraachaa fi adii kan bira jaalata. Adii. Akkana feetame. Ifaa fi dukkanoo. Dukkana. Wallaahi ta'u koflaa deebisanii irra bareedaa galatoomis hin jaa hedduu takka. Galatarraa hafe. Okay hordoftaa fi gamtoo kiyya. Atis galatoomi na affeeruuf lammata akkanan affeerre galatoomi. Tamaam. Inshallah iftaanis yoo sin affeerre sayid yoo sayid dirisa deebi'ee na affeerre. Akkumaaf teessan inshallah. Diraamaa si dalagaa. Khalas TV baneetiin Aljazeera hayyuu tokko baneetiin. Mustarii Aljazeera TV gaaf deebi'ee. Aljazeera TV. Gaafii nurraa fixxeeti gaaf kaan homaa nu gaafatu maal nyaattee subii. Maal. Jalaan maal uffattee akkan jedhu qofa. Gaafii fixxee. Wallaahi gaafii akkanaa yoo feete abbaa fedhe wallaahi gaafii dhibba baasee gaafachuu hin danda'a. Laakiin afaan Oromootiin hedduu waan hin turjumaan hin dandeenyeef natti ulfaata. Saniifuu galatoomii qophii keenya akkana nu bubbu'aarsee nama hordoftootas kokkofalchistee asirratti argamu kan hedduutu akka galatoomii siin. Kolfitanii yoo kolfitan naa barreessa. Hin kolfine garuu. Kolfan wallaahi. Hunduu aaree naa jira. Maa aaran. Wallaahi. Eessa jirte? Siin arguu jira hordoftoota hin argaa. Ayyee hordoftoota fayyadamtoota keenyaa gaafii fi deemaa keenya haaraan tanaa kanuma fakkaataa galatoomsee bayaan. Mee kam fakkaata? Kam fakkaata? Suma fakkaata. Kana fakkaata hayyee kaa'amsiisa. Kana fakkaate nama waa itti mul'isu jirta se'ee bara nu barbaadu jira. Waan akka wallaahi laazim. Namni nama kabachiisu warra jannataati jedhanii. Aywa. Maali? Egaa kaameraa dhaabe. Dhimma nama gorsa asitti. Boorsaa gurguruuf deemtaan jaa wallaahi laazim. Maa asitti tolta isin istuudiyoo boorsan guuttanii. Yaa salaam mala ituulaadha. Kaameraa dhaabe kan fattashamu takka takka. Maali? Waan gammaa ittiin taaree waan bishaan dhuguu keessa barbaada. Dhaabni kaameraa. Ayyee horsiisaa qabamtoota fayyaa nagaatti.